har'as carraa kana nuu kennee fuula isaa dura akka dhaabannu godhe mana isaatti walitti nu qabe nagaadhaan fayyaadhaan na waaqessaa jedhanii kennuu gadhiisa maqaan Waaqayyoo ni dhaabatu. Carraa gaarii qabna boloota carraa guddaa baay'een hin arganne kanaaf Waaqayyoo eebbifamu. Nu waaqeffanname hundumti keenya yaada keenya sassaabnee Waaqayyoo faarsaa dhiyeessina ganama kana. Galanni siif haa ta'u Waaqayyoo jedhama. Ulfin hundumtu walitti qabamee si duwwaadhaaf ta'u Waaqayyoo keenya. Gaarummaan Waaqayyoo ammayyuu iddooma sana jira sagaleen ammayyuu iddooma sana iddooma kaleessa beekne barre argine sana jira. Gaarummaan Waaqayyoo hin geeddaramne jaalalli Waaqayyoo hin geeddaramne akuun Waaqayyoo hin geeddaramne iddooma sana jira. Waaqayyoo kanaaf galata dhiyeessina. Sitti boqotti hafuurri koo yaadi koo lubbuun koo sitti boqotti jedha Waaqayyoo kanaaf. Boqonnaan isa duwwaa jira waan ta'eef argalfiin isa bira duwwaa jira waan ta'eef Waaqayyoo yaadu nan boqota Waaqayyoo boqotee waaqeffannaa.
maqaan waaqayyoo keenyaa eebbifamu. Inni nuuf adda tokkoon keenyaaf adda. Kan akka isaatii nuuf hin jiru boloota. Gorsaa gaariin akka isaatii nuuf hin jiru. Ba'aa keenya fuutee nurraa kan lafa kaa'u kan akka isaatii hin jiru. Kanaaf waaqayyoon waaqeffanna. Isa hidhaa keenya hiiku, isa hiikee nu gadhiisuu danda'u, nu boqochiisuu danda'u kana.